Aya. Baabu karaahati dhaqni bishaanii. Baaba kana waan urgaawaa deebisuun jibbaa ta'uun nuti dubbataniya. Bighayri udhrin. Yoo onneen sin dandeenye malee, nama garii waan urgaawaa tana onneen hin dandeessu gudayiiftee waan akka uudii fi waan urgaawaa tana onneen isaan dandeessu jechuudha. Hogguu sunumaan qabu. Yoo akkas hin ta'in ammoo waan urgaawaan deebisan jechuun fudhatan malee. عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ergamaan Rabbii jaan. من ورد عليه ريحان. Namni reeyaanni isarra fidamee. فلا يرده. Hin deebisin jan jechuudha. فانه. فإنه wanni urgaawaa tun reeyaanni kun. خفيف المحمل. خفيف المعمل fudhattee deemuun isaa falli jallala. Tayyib. Namatti hin ulfaatu jechuudha. طيب الريح. Shurufkaan isaa urgooytuudha. رواه مسلم. Muslimii odeessee. وعن انس بن مالك رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم. Nabiyyiin. كان لا يرد الطيب. Waan urgaawaa kan deebifne ta'e jan. رواه البخاري. Aya. باب كراهة المدح. Baaba kana nama faarsuun jibbaa ta'uun dubbatan. في الوجه. Nama biratti. لمن غيب عليه. Nama isarra sodaan godhameef. مفسدة. Badiin. من إيجاب. Ifa ajaa'ibuu faadhaan. وناوه. Boonuu faadhaan. وجوازه. Ammas faarsuun bakka nuti dubbataniya. لمن أمن ذلك في حقه. Nama badiin tun akka isaa keessatti amanamteef. عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال سمع النبي صلى الله عليه وسلم. Nabiyyiin Rabbii ni dhagayan. رجلا يثني. Nama tokko ka faarsu dhagayan. على رجل. Nama tokko. ويدريه بالمدحة. Faaruu keessa akka wasanaa bu'u. فقال. Nabiyyiin ni janin. أهلكتم. Ahalaktum namicha halaaktan janin. أو قطعتم دار الرجل. Takkaa'u duyda gurbaa murtanii janin. متفق عليه. Aya. والإتراء. Itiraa jechuun. المبالغة في المدح. Faaruu keessa wasanaa bu'uudha. وعن ابي بكرة رضي الله عنه ان رجلا ذكر عند النبي صلى الله عليه وسلم. Gurbaan tokko nabiyyii bira dubbatamee jira. فاثنى عليه رجل غيرا. Namni tokko gaarii isarra dubbate. فقال النبي صلى الله عليه وسلم. Nabiyyiin Rabbii ni jaan. ويحك. Rabbi rahmata si haa godhu jedhe. قطعت عنق صاحبك. Nama shariika keetii murtee jedhin. يقوله مرارا. Marra hedduu jee. وان كان احدكم مادحا. Tokkoon keessan faarsaa yoo ta'e. لا محالة. Tarraa fi isiisaaf hin jirre. فليقل. Haa ja'u jan. احسب كذا وكذا. Obboleessa kiyya kan akkanaa fi kananiin si haa ja'u jan. ان كان يرى. Yoo ka yaadu ta'e. انه كذلك. Obboleessi akkasii. واحسبه الله. Gayaan isaa hogguu sun Rabbi jallala. ولا يزكى على الله أحد. Nam tokko Rabbi irratti hin faarfamuu jan. متفق عليه. Muttafaqi hadiisni. وعن همام بن حارث عن المقداد رضي الله عنه. Aya. أن رجلا جعل. Namni tokko ni seene jan. يحمد عثمان رضي الله عنه. Usmaan faarsutti. فعمد المقداد. Miqdaa kun ni qasade. فجلس على ركبتيه. Dugda isaa irratti taa'e. فجعل يعزو في وجه الأصباء. Fuula namicha kanaa keessa cirracha naqu seene. فقال له عثمان. Hogguu kana Usmaan jeen. ما شأنك؟ Boo maal taate jee. فقال. Faqaala namicha kun ni jee. إن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuula Rabbiitu. قال. Jee jee. إذا رأيتم المداهين. Hogguudha nama waa farassu gartan. فعصوا في وجوههم التراب. Fuula isaanii biyyee naqaadha jee jee. رواه مسلم. Muslimii odeessee. فهذه الأحاديث. Duuba hadiisawwan amma dubbanne kun. في النهي. Dhorkaa keessa dhufteeya. وجاء في الإباحة. Faarsoon ni jira jechuu keessatti illee dhufteeya. الحديث كثيرة. Hadiisni hedduun. صحيحة. Sahiha tataate. قال العلماء. Ulamaan jan. وطريق الجمع. Karaa walii qabiinsaa. بين الأحاديث. Gidduu hadiisawwanii. أن يقال. Jechuudha. إن كان ممدوح. Namichi faarfamu yoo ta'e. عنده. Namicha sun biratti. كمال إيمان. Guutuu imaanaa yoo ta'e nama imaanni isaa guutuu yoo ta'e. ويقين. Ka beekumsi isaa guutuu yoo ta'e. وريادة نفسي. Ka lubbuun isaa leenjii qabdu yoo ta'e. ومغفرة تامة. Maayet. ومعرفة تامة. Beekumsa guutuu ka qabu yoo ta'e. بحيث لا يفتتن. Hamman jallannetti. ولا يغتر بذلك. Faaruu tanaan hin dagamnetti. ولا تلعب به نفسه. Lubbuun isaa isatti hin taphannetti. فليس بحرام. Hoggus yoo faarsite haraamii mitii jechuudha. ولا مكروه. Jibbaallee mitii jechuudha. وإن خيف عليه. Yoommoo isarra sodaan godhame. شيء. Shay'iin takka. من هذه الأمور. Waan amma dubbanne kanarraa. كره مدحه. Isa faarsuun jibbaadha jan. في وجهه. Isa biratti. كراهة شديدة. Jibbaa jabduu jechuudha. وعلى هذا التفصيل. Kunoo adda baasinsa kanarratti. تنزل الأحاديث. Maal jette? تنزل الأحاديث. Hadiisni qubsiifamaa jan. المختلفة. Wal dhabdi jechuudha. في ذلك. في ذلك madii tana keessatti madii deeffadhu damiira. ومما جاء. ومما جاء duuba waan dhuferraa. في الإباحة. Faarsuun ni jira jechuu keessatti. قوله صلى الله عليه وسلم. Jecha nabiyyiitiya. لأبي بكر رضي الله عنه. Abaa Bakriin kan jee. أرجو أن تكون منهم. Ati isaanirraa ta'uun si kajeelaa. Laa kuno. أي من الذين يدعون من جميع أبواب الجنة. Orma hulaa jannataa hunda ayyaama murraa ta'uun si kajeelaa. لدخولها. Seenuudhaaf. وفي الحديث الآخر. Hadiisa biroo keessatti. لست منهم. Ati orma sun irraa hin taane jedhin jechuudha. أي لست من الذين يسبلون عذورهم. Orma martoo isaanii gabbuu sun irraa hin taane jechuudha. خيلاء. Boonaa jecha lala. وقال صلى الله عليه وسلم. Nabiyyiin rabbii ni jedhan. لعمر رضي الله عنه. Umariin. ما رآك الشيطان. Shayitaanni waa sin arkuu jedhe. سالكا. Seenaa haala taateen. فجا. Karaa tokko. إلا سلك فجا غير فج. Yoo karaa hin ta'in seene maleedha jedhin. والأحاديث. Hadiisawwan. في الإباحة. Faarsuun ni jira jechuu keessatti dhufe. كثيرة. Hedduudhaaya. وقد ذكرت جملة. Dhugaasiif hin dubbadheeya jumlatan cinaa. من أطرافها. Jumlaa jechuu xarafa isii irraa ta'e hadiisawwan sun irraa. في كتاب الأذكار. Kitaaba Al-Azkaar keessatti hin dubbadheeya. باب قراءة الخروج. Baaba kana bahuun jibbaa ta'uu dubbatan. من بلد وقع فيها الوباء. Biyya buseen takkaa'uu dhukkubni wabaa jaan dhuferraa jechuudha. فرارا منه. Irraa dheeysuuf. وكراهة القدوم عليه. Irra dhaquulleen jibbaa ta'uu dubbataniya. قال الله تعالى. Rabbiin ni jaa. أينما تكونوا. Bakkuma taatanittuu. يدرككم الموت. Duuti isinuma dhaqqabdi jaa. ولو كنتم في بروج مشيدة. Osoo qallaa dheereeffamaa keessatti illee taatanii. وقال تعالى. Rabbiin ol ta'e ni jaa. ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. Lubbuu teessan halaakatti hin geessinaadhaa jaa. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه. Umar. خرج إلى الشام. Gara Shaam dhibee jan. حتى إذا كان بسرخ. Sarqi bakka janitti hogguute. لقيه مراه وجناد. Mootii wataaddaraa tokko isa afaan dhufee jan. أبو بيجة بن الجراح. Kajaniin. وأصحابه. Shariikawwan isaa. فأخرجوه. فأخبروه. Umariif ni himan. أن الوباء. Dhukkubni busee jaamu. قد وقع بالشام. Shaami dhufee jira jedhin. قال ابن عباس. Abdullahi ilmi Abbaas ni jee. فقال لي عمر. Umar naan jeje. ادعوا للمهاجرين الأولين. Muhaajira warra duraa sun naa yaame naan jeje. ودعوتهم. Ni yaame je. فاستشارهم. Isaaniin mareete je. وأخبرهم. Isaaniif odeesse je. أن الوباء. Dhukkubni wabaa jaamu قد kun. وقع بالشام. Shaam dhufee jira je. فاختلفوا. Wal dhaban. فقال بعضهم. Gariin ni je. خرجت الأمر. Ati jihaadaaf baate. ولا نرى. Nuti waayyaan nu jan. أن ترجع عنه. Jihaada sun irraa deebi'uu. وقال بعضهم. Gariin ni je. معك بقية الناس. Si wajjiin hafaanamaa jira. وأصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Saaba rasuulaa jira. ولا نرى. Nuti waayyaan nu jan. أن تقدمهم على هذا الوباء. Dhukkuba kanarra isaan geessu. فقال. Umar ni je. ارتفعوا عني. Narraa haa je. ثم قال. Eeganaa ni je. ادعوا للأنصار. Ansaaraa na yaamii je. فدعوتهم. Ni yaamee fiya. فاستشارهم. Isaanin mareete. فسلكوا سبيل المهاجرين. Isaanis karuma muhaajiraan seenan. واختلفوا. Wal dhaban. اختلافهم. Akkuma jarri wal dhabetti. فقال. Umar ni jeen. ارتفعوا عني. Narraa haa je. ثم قال. Eeganaa ni je. ادعوا لي. Naafa yaamii je. من كان هؤلاء من مجموعة قريش. Manguddoo Qureeshii irraa. من مهاجرة الفتح. Orma gaafa fatii Makkaa godaan irraa kan ta'an. فدعوتهم. Ni yaamee fi. فلم يختلف عليه. Umar irra wal hin dhabne je. منهم رجلان. Nam tokko isaan irraa nama lamalleen. فقالوا. Ni jaan isaan. نرى. Ni yaannaa. أن ترجع بالناس. Ati namaan galuudha namaan deebi'uu yaannaa janiin. ولا تقدمهم على هذا الوباء. Dhukkuba kanarra isaan geessuu dhabu. فنادى عمر في الناس. Umar nama keessan ni lallabe. إني مصبح على دار. Ani farda kiyyarra bariisifataadha. فأصبحوا عليه. Irra bariisifadhaadhaa je. فقال أبو بيت بن الجراح رضي الله عنه. Ilmi jarraajiin. أفرارا من قدر الله. Qadara rabbii irraa dheefaa fiiji. فقال عمر رضي الله عنه. Jeeni jan. لو خيرك قالها يا أبا Osoo عبيدة. namni tayya Abaa Ubayda akkana jee numaan beeka jekkan godhu. وكان عمر Umar ni tejan. يقرأه خلافه. Khilaafasaa ka jibbu. نعم. Ee dhuga jeen. نفر من قدر الله إلى قدر الله. Kara qaddara rabbii dheeysinaa jeen. أرأيت Meenaa لو odeessi. كان لك إبل. Osoo gaalli siiftee فهبطت واديا. laga tokko buute. له أدوتان. Laga sun moggaan lama kan taate. إحداهما غضبة. Takkaan moggaa sunii quufa ka taate. والأخرى جدبة. Kaan ammoo abaar ka taate. أليس إن رأيت الخصبة رأيتها Yoo quufa بقدر sun الله. tiifatte rabbiin siin fedheetuman tiifannee jee. وإن رأيت جدبة رأيتها بقدر الله. Rabbiin siin fedheetuman tiifannee jee. قال. Qaala Abaa Ubaydaan jee. فجاء عبد الرحمن بن عوف. Qaala naam ee jeen jechuudha. Fajaa Abdurrahmaan bin Awf hangalma dhufe. وكان Ni ta'e. متخيبا في بعض حاجته. Garii haajaa isaatiif imaltuu ka jiru ta'e. فقال. Abdurrahmaan ni jee. إن عندي من هذا علما. Anna biratti waan amma isinirra wal dhabdan kanarraa ilmiitu jira jee. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuula rabbiitiin dhageeye. يقول. Kan jiru. إذا سمعتم به بأرض. Hoggura dhukkuba kana biyya takka dhageessan. فلا تقدموا عليه. Irra dhaqinaadhaa jee. وإذا وقع بأرض. Hoggura biyya takka immoo dhufe. وأنتم بها. Haala isin biyya sun jirtaniin. فلا تخرجوا فرارا منه. Dheefaaf irraan baynaadhaa. وحمد الله تعالى عمر رضي الله عنه. Alhamdulillah jee. وانصرف. Akkasi garagale jan. متفق عليه. Muttafaqee hadiisni. والدوة. Uduwaa jechuun يعني بالوادي. moggaa lagaati. وعن أسامة بن زيد رضي الله عنه وعن النبي صلى الله عليه وسلم. Aya. قال. Nabiyyiin akka jan. إذا سمعتم الطاعون بأرض. Hoggura taa'uun biyya takka dhageessan. فلا تدخلوها. Hin seeninaadhaa jan. وإذا وقع بأرض. Biyya takka hogguu dhufe maas. وأنتم فيها. Haala isin biyya sun jirtaniin. فلا تخرجوا منها. Irraan bayinaa jan. متفق عليه. Muttafaqee hadiisni. باب التغليظ في تحريم السحر. Achirra bullaaya.